Shi'aa jechuun atbaa'uu eesh. Shi'aa jechuun warra gartee atbaa'a jechuudha. Jala deemtuu jechuudha. Shi'aa jechuun warra gartee atbaa'a. Atbaa'a akkasii bar, maanaan shi'aa akkasii bar. وإن من شيعته، أي وإن من أتباعه. أتباع من؟ أتباع نوح. Warri Nuuh jala deemu ammalleen jajjaboon la Ibraahiima, Ibraahim irraa tokko, Nabiyullah Ibraahim. Daawaa godhuun, toohidan nama yaamuun, ibaadaa godhuun, rakkoo irratti obsuun Ibraahim irraa tokko. Kana jaa Rabbi سبحانه وتعالى: وإن إبراهيم من أهل دينه. Nabiyullah Ibraahim illee من أهل دين نوح. Warra gartee kan Nuuhitti gartee diin gartee amantii Islaamummaa qabatee deemurraayi. Tanaaf وإن من شيعته، وإن من شيعته، أي من شيعة، من أتباع نوح. Warra Nuuh jala deemurraa la Ibraahiima, Ibraahim irraa tokko, Nabiyullah Ibraahim, Ibraahim ibnu Aazaar. Ibraahim lafa Iraaqi dhalate. Lafa Iraaq tana dhalate. Nabiyullah Ibraahim عليه على نبينا الصلاة والسلام. إذ yeroo جاء wayta dhufe ربه rabbii isaatti بقلب سليم. إذ جاء ربه leela mee dubbii ajaa'ibaa. Nabiyullah Ibraahim عليه على نبينا الصلاة والسلام waan jedhu Rabbi سبحانه وتعالى wanni inni godhe, Nabiyullah Ibraahim عليه على نبينا الصلاة والسلام wanni inni godhe gartee waan ajaa'ibaati. Nabiyullah Ibraahim waan jedhu Rabbi سبحانه وتعالى wayta gartee إذ yeroo gartee جاء dhufe ربه rabbii isaatti بقلب سليم، قلب سليم، قلب سلمت من الشرك، قلب سلمت qalbii qulqulluu gartee shirkiirraa qulqulluudha. Qalbii gartee shirkiirraa qulqulluudha. Ta gartee nagaya baate jechuudha. Salimatii tana ilaalime. Waan jedhu Rabbii سبحانه وتعالى إذ yeroo جاء dhufe ربه rabbii isatti بقلب qalbii gartee سليم، يعني سلمت من الشرك وسلمت من الحقد وسلمت waan cufarraa qulqulluu taate, hizdiirraa, waanyoorraa, maalirraa, waa meeqa jechuudha, waa meeqarraa Rabbii سبحانه وتعالى qulqulluu godhee. Eenyuun? Nabiyullah Ibraahim, Nabiyullah Ibraahim عليه على نبينا الصلاة والسلام. Aya waan jau إذ قال wayta jee لأبيه abbaa isaatiin. Nabiyullah Ibraahim عليه على نبينا الصلاة والسلام yeroo hedduu abbaan isaa khaxara gartee يعبد الصنم, sanama gabbara. Abbaan Nabiyullah Ibraahim sanama gartee gabbara. Sanamni inni gabbaru gartee sanama boceeti mukarraa gabbara taa'e. Eenyu? Abbaan Nabiyullah Ibraahim. Abbaan Nabiyullah Ibraahim, Nabiyullah Ibraahim itti dhufe Aazaar abbaa isaatti, daa'ima xiqqaa, daa'ima xiqqaa. إذ yeroo قال jee, اذكر mee yaadadhu yaa ergamaa kiyya, حين قال jechuu لأبيه. إذ yeroo قال jee إبراهيم, Nabiyullah Ibraahim لأبيه abbaa isaatiin وقومه ummata isaatiin ماذا تعبدون maal gabbartan؟ لم تعبد ما لا يسمع يا أبتي jeeni bar. Yaa abbo, yaa abbaa kiyya, لم تعبد ما لا يسمع, yaa abbi, maaliif waan sin dhageenye gabbartasa? Higa yaa abba, laaladhu, ilmi xiqqaan namni kun xiqqa jetteen tuffatin. Daa'imni xiqqaan waan ati hin beeyne gartee Rabbiin سبحانه وتعالى Nabiyullah Ibraahim xiqqeenyaan gartee dura dhaabbate. Arra arguu teenya warra gartee sanama isaanii gizee caccabsu, gizee gartee hujjaadhaan, daliilaan, ragaan dadhabanii isa firraa haa gubnuu jaan ibidda darbuudhaaf. Eenyuun? Nabiyullah Ibraahim عليه على نبينا الصلاة والسلام. Waan jedhu duba Rabbiin سبحانه وتعالى Nabiyullah Ibraahim irraa wayta dubbatu إذ جاء wayta dhufe ربه rabbii isat بقلب سليم. يا إخواني، قلب سليم. ولا تخزني يوم يبعثون jee Nabiyullah Ibraahim. Nabiyullah Ibraahim waan jee kadhatan beeytu ati: ولا تخزني يوم يبعثون, yaa Rabbi nan xiqqeeysin gaafa nu kaaftu. Gale ولا تخزني يوم يبعثون. Duuba إلا من أتى الله بقلب سليم jebar. ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون jee. Guyyaa gartee naman fayyanne maalun, horii fi ilmaan. Illaa man atallaaha biqalbiin saliim jee, nama gartee qalbii qulqulluun dhufe malee. Qalbuun saliim, Ibnu Qayyim Aljawzii fi gartee ulamaa'ii wayta fassaran, qalbuun saliimiin san salimat min ashirki wal hiqdi, qalbii gartee shirkii irraa qulqulluu, ta Rabbi gabbartu, ta waanyoo irraa qulqulluu, histii irraa qulqulluu. Si galee? Haasinni gartee hirriiban qabu, haasinni hirriiban qabu tokko gartee waan jaaniin jaarsi ama 100 fi wayi, jaarsi kun akkanatti gartee utaala boo, dallee kana gubbaan akkana utaala. Jaarsi ama 100 fi wayi jabaa kan hay yaa abbo, maaltu kana gartee qaama si jabeesse jennaani, si galee, fataraktu alhasada fabaqiya aljasadu jedhe. Fataraktu alhasada, ani histii dhiiseetiin qaamni kiyya akkanatti naafee naa jabaatee jedhe. Yaa ayyuha alhaasid, haasinni bar hin rafuu bar. Alhaasidu laa yanaamu. Ani waan namni kun akkana histiidhaan gartee busy ta'uuf hin beeku. Rabbi nu keessaa haa baasu. Yoo histii qabaannellee. Rabbi nu keessaa haa baasu. Hoo Rabbi nu keessaa haa xaragu, buleessu. Galee? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu keessaa haa xaragu malee dubbiin jabdu. Iz jaa'a rabbahu biqalbin saliim. Salimat min ashirki wa min alhiqdi jechuudha. Idh qaala, wayta jee, liabiihi, abbaa isaatiin, wa qawmihi, ummata isaatiin, maadhaa ta'buduuna, sa jarana maal gabbartan? Sa abbaa, yaa ummata, maal gabbartan? Wayta Nabiyullaa Ibraahim abbaa isaatii fi ummata isaa irraa qulqullaa'u, illa alladhii faxaranii jeeni, Rabbii tokkicha malee ani isin hin beeku jeen. Abbaa isaatiinis waraa ummata isaatiin, saba keenya, qoomii teenya maallee wanni ja'amaan jiru. Abbaa, sabni kee yoo karaarra hin jirre irraa qulqullaawe, sabni kee kufrii fi shirkii fi balaaqalaa khuraafaata irra yoo jiraate irraa qulqullaawe, akka Nabiyullaa Ibraahim irraa qulqullaawe kanatti. A'ifkan aaliyatan duuna Allaahi turiiduun waan jeen, a'ifkan, sa kijiba, aaliyatan, sanama gartee. Egaa boleeyso, footoo, taaboota gartee sanama kijiba, duuna Allaahi, Rabbii asitti, turiiduuna, barbaaddanii. Saboo, Rabbii asitti footoo tolfattanii, boccanii tolfattanii gabbartanii, kijiba gartee gabbartanii. Boleeyso, footoo tana eenyu isinii kaasa? Mee Nabiyullah Iisaa alayhi alaa nabiyina salaatu wassalaam, mee gartee teknooloojii tamtuu zamana sanitti gartee kun Nabiyullah Iisa je'ee lafa kaa'e? Billah alaykum, alladhiina ya'buduuna Iisaa, warri gartee Nabiyullah Iisaa gartee gabbaru, footoo isaa tana min eyna jaa'u bi? Mee isaa fidan? Mee footoon tun gartee kaameeraan century kam dhufte? Century kam dhufte be? Law tasa'alna, osoo wal gaafannee, yoom dhuftee yoo waliin jaan, namni ka beeku hin jiru. Dhaaladhu. Amata kam gartee kaameeraan dhufee footoon dhufte yoo jettee gaafattee, illaa sawwala lahum ibliis, ibliis isaanii laaffise jechuudha. Galee ibliis gaafa sii laaffisuu fedhee wama laaftutti gartee dhukkee si kaasa. Idan a'ifkan, kijiba, aaliyatan, sanama jettanii rabboota gartee. Egaa obboleesso, duuna Allaahi, Rabbii asitti, turiiduuna, barbaaddanii. Aboo, kijiba gartee gabbartaniisi waan hin jirre jeen Nabiyullaahi Ibraahiim. Famaa dhannukum birabbil aalamiina? Haya yaa jara keenya, egaa mee isin, famaa dhannukum yaa qawmi birabbil aalamiina idaa laqiitumuuhu wa antum ta'buduuna gayrahu? Mee famaa dhannukum, mee kam ta'uu teessan gaafa duutanii Rabbi bira dheeyxan? Mee ammaan tan akkana footoo gabbartanii, akkana muka gabbartanii, muka dhadhaa dibdanii, egaa dhagaa qortanii gartee Rabbi jettanii ka gabbartan, ambiyaa ka gabbartan, maleykaa ka gabbartan, famaa dhannukum yaa qawmi, famaa dhannukum birabbil aalamiina, Rabbii aalamaa mee akkam taatan gaafa duutanii Rabbi dheeyxan? Sigalee? Mee akkam ta'uu teessan? Mee haalli keessan akkam ta'uu ta'a? Egaa ikhwaani, idan duuba mee isin aqliin qabdanii? Famaa dhannukum yaa qawmi birabbil aalamiina idaa laqiitumuuhu wa antum ta'buduuna gayrahu? Mee gaafa duutanii Rabbi dheeyxan akkam ta'uu teessan? Akkas jechuu bara. Famaa dhannukum birabbil aalamiina jechuun mee akkam ta'uu teessan ammaan tana Rabbii asii waan biraa gabbartanii, footoo gartee kaaftanii, footoon tun abalu jettanii kateeysanii gabbartan. Egaa obboleesso, famaa dhannukum birabbil aalamiina, Rabbii aalamaa bira gaafa dheeyxan duutanii akkam ta'uu teessan? فنظر نظرة في النجوم, urjii kana ollaalee Nabiyullah Ibrahim xiqqaadha. فتى jaanii ni bara. سمعنا فتى يقال له إبراهيم jedhani. فتى, فتى jechuun ijoollee xixiqqoo bara. Mucaa gartee xiqqaa ganaa gartee amata 14, amata 14, 15uu, gartee 15 hin dhaqin. فتى xiqqaa. Umriin isaa xiqqoo Nabiyullah Ibraahimiin. فنظر نظرة في النجوم, urjii kana laaleeti warri daaqoonii fi maalii fi gartee moloksee warra qeesii kun marsanii jiran, waan gabbaran gartee taabota isaanii achi isaan bira dhaqee, achi isaan bira gadda tokko ilma biyyaati niniisi, abbaan isaallee waan kana dalagaa, waan kana gabbara. Akkana xollaaleeti. فنظر نظرة, urjii kana ollaalee. فنظر ni laalee, نظرة laalcha laalee, في النجوم urjii tan akkana ollaalee. فقال إني سقيم, yaa bu'aarana dhukkuba, dhukkuba tokko na jiraana dhukkubaa jee ciise. Isaan gizee deeman seenee waa balleessuu deemanni Nabiyullah Ibrahim. Duuba hadiisa sayyaatti Nabiyullah Ibrahim gaafa gartee qiyaamaa, gaafa ambiyaa cufa Rabbiin سبحانه وتعالى ambiyaa cufa maal godha? Nabiyullah Nuuh, Nabiyullah Adami dhufan. Aduun ummata gubdee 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 oowwi fixee, Rabbiin murtii godhee gartee addaan nu haa yaasu. Aduun nu fixee, yaa Aadam, Aadami dhaqaa jaaniini, yaa Aadam أنت أبو البشر siin jee Rabbiin. Malaayikaa si sujuchisee, harka isaatiin si uumee, malaayikaa si sujuchisee, yaa Aadam deemiti Rabbi dhaqii magantaa nu dhaabbadhu. نفسي نفسي jee Aadam. Anti yaafuu muka tokko nyaadheetiin jannataa bee, deemaa Nuuhi dhaqaa. Nabiyullah Nuuhi dhufan. Yaa Nuuh وسماك الله عبدا شكورا, galee Rabbii waan siin jee عبدا شكور siin jee. Yaa Nuuh egaa أنت أول الرسل, ati ergamaa duraati. Yaa Nuuh deem, Rabbiin nuu dhaqi, gartee magantaa Rabbiin nuu dhaqi jaaniin. Nabiyullah Nuuh ani fiifuu gartee mucaa kiyyaaf warra tokkorra kadhadheetiin yaa Rabbi fixi jeeni, gartee Rabbiin fixe, anti yaafuu Rabbi naa baasu jeedditi. Deemaan Ibraahim dhaqaa. Nabiyullah Ibraahim dubbiin deemtee deemtee Rasuula dheeyti صلوات ربي وسلامه عليه. أخيرا أنا لها jaan. Nabiyullah Ibraahim dhufan. Nabiyullah Ibraahim gizee dhufan, yaa Ibraahim أنت خليل الرحمن, ati gartee jaalallee Rabbiiti. Egaa yaa Ibraahim oowwatti jirru kana nagartu, yaa Ibraahim dhumnee bar alla. نفسي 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 ja anti yaafuu kijiba sadiin kijibe, kijiba sadeen kanaaf Rabbiin kiyya na dhiisuun taa'uu laaladu. Kijibni sadeen kun لذات الله, Rabbiif je'eeti ka kijibe. Tokkoffaa urjii kana ollaalee فقال إني سقيم je kana ollaalee. Hadiis sayyaatti gartee Rasuula Islaam irraa dubbate. Urjii kana ollaalee aboo anna dhukkubaa je gala, إني سقيم. Lammaffaa kijibni lamadaa بل فعله كبيرهم, ol seenee sanama caccabsee, qottoodhaan caccabsee, qottoo sanama guddaa irratti sanama xixiqqaa cufa caccabseeti. Sanama guddaa jira, xixiqqaa fi guddaa qaban, xixiqqaa cufa caccabseeti sanama gartee guddaa irratti qottoo fannisee biraa kute. Eenyu kana godhe? Hoo rabboota keenya qabanii isee jechuudha. Eenyu kana godhe? Ani hin beeku jeen. Kunoo guddaa kana gaafadhaa jeen. Kanaatu aaree kana caccabse. بل فعله كبيرهم, guddaa kanaa kana caccabse. Lama jii, kijiba lama. Sadaffaa Saaraa hedduu bareetti, haati mana isaa, haati mana Nabiyullaa Ibraahim عليه نبينا الصلاة والسلام. Saaraa hedduu takka bareeddi. Ka'ee gartee Masrii dhaqe. Mootii Masrii gartee mujrima kayoo jaartii bareedduu jaartii namaan dhiifne sigalee. Saaraan hedduu bareeddii, gartee Nabiyullaa Ibraahimiin eessaa dhufte? Akkana akkana, maal sii taasisan? Obboleettitii yoo jaartii jeen dhiisu badii dalagaa akkasiiniif dadhabee gartee isaa barra waan bareedduuf yaame. Isii gizee yaame, inni harkaan akkana jee baxalaq lafa jaa. Yaa Rabbi, yaa Rabbii kiyya narraa ga'e umeeti. Du'aa itti gooti, isin du'aa itti gooti. Haadha mana gartee ambiyaa Rabbiiti. Obboleettii jeen ama dadhabee gartee yaamee harkaan gizee kanatti jiru dib lafa jaa. Uggu sadi uggumee akkasi dadhabee, awoo maal na fidde yaa boleessoo jeeti, Haajaraas kanneefi tunillee naasi kaddamtu jee akkasitti fudhatee kute. Akkasii Haajaraa gartee Saaraan fuusifte. Kijiba sadeen kana gartee kan Nabiyullah Ibraahim alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam, kijiba sadeen kanaa jecha gartee nafsii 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 jedhan. Rabbiin kiyya na dhiisuu hin taa'u, kijiba sadiin kijibanuu umrii isaa irratti ilaaladhu.